gaafadhe Abduse nagaafate pinkilar ana gaafate ana deebisa ana gaafate obboleetti ana gaafate okay obboleetta kiyya gaafii bareedu na gaafatte galatoom Ustaaz Raayyaan saba keessan sila dhaabbatta yeroo dubbatu Raayaa taaptaa godha sagaleetta qulqullaa'u Ustaaz Raayyaa ergaa san dabarsan sirriitti dhageenyerra fakkeenyaaf Ustaaz Raayyaan yeroo dabarsan wanni hubachuu dandeessu ija siyaasaatiin laalee nu dabarse dhugaadha. Dhaggeeffatu. Ija siyaasaatiin laalee nu dabarse dhugaa dabarse. Dhaqii gaafa Ustaaz Raayyaan. Naan dubbata arraba korra dhaabbatee gaafii quusaa amantaa haqa bira dhaabbachuu amantaa musliimaa si eeyyama haqa tigale wanni ati hubachuu dandeessu wanni muwaas dubbate ati keessa namaa maaliin beektaa kana fakkeessuuf irraa nu dhorkuuf bar namni si dhorkeef hin dhorkamtu sigale garuu wanni inni dubbate Oromoo bitaan dhufe bakka sana bitaan haa bu'e saba Oromoo tun ta'in ustaazota jedhe dubbate mirga qaba dubbachuun qabu sa'aatii kana du'an akkanaa qaba amantaa dubbatamuu yoo kan qabu sa'aatii kanatti yoo haqa walitti bu'e yoo haqa walitti bu'e yoo haqa walitti bu'e dubbatamuu yoo kan qabu sa'aatii kana Isatuyyuu karaa Oromoon dhufe akka atuu jette Raayyaan faa Ustaaz Raayyaan faa ija siyaasaatiin ilaalanii wanni deemaa jiru kun waan sabaati malee waan amantiiti miti bira dhaabbadhaa isatu dhufee uummata fuula akka uummanni dhaabanne godhe moo kan Ustaaz Raayyaa yaada Ustaaz Raayyaa ija amantaatiin fudhatte moo ija amantaatiin laaltee qalbii amantaatiin hubattee fudhatte moo amantaa musliimaatiin fudhatte kana naa deebisi Ani seeraan hin haasofne yaqiiqaa tokko haasa'een baafannaa taate. Okay, yaa haasofta abduu shete yoo takka dhiifama naa godhu yeroo takka. Na dhaggeeffadha wanni deemaa. Bara haasaan haasa'e kutanii hin fudhatu addaan hin geessifannu haasaa koo barachuu qaba. Inni dubbatta fitaa dubbatu sa'aatii gubaa jirra wanta gaggeessaa jirru. Wanni amma deemaa sin hin jirtu namni kai amantii muslimaa dhiisii kiristaanaa ta'e na waan jedhu hin jiru. Namni ka'iiti amantii kana jabeessi amantii kana ulfuu na waan jedhu hin jiru. Wanni Oromoon jechaa jirtu tokko taane afaan kennu tokkummaa kennu tokkummaa kennu.